Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buleeyyan, insha Allah yoo Rabbi fedhee yaada gabaabaa dheeraan ta'in yaada waa'ee arraa fi eda anilleen arrumaan tanaan arge sa'a boodaati yaada tokko tokko shabaabota warra miidiyaa kana akkaan fayyadaman irraa ajandaa ta'ee waa'ee amantaa Ibraahimiyyaatii wajjin wal qabatee ajandaa ta'ee guyyaa kana miidiyaa irratti deemaa ture. Sadarkaa miidiyaa irra deemuu bira kutee salaata jummaa hundarratti hiriiratti haa baanu jechuu irra ga'ee, namoonni tokko tokko boru hiriira bahuu deemanii, jummaa irratti, salaata jummaa irratti hiriiraan masgiida irraa bahuu deema jedhanii wanni jiru dhaga'ee, yaada kanarratti waan deemu kana hagan danda'u haga beekumsa kiyyaatti qoradhe. Namni tokko hiriira bahuu dura eenyutti hiriira bahaa, maaliif hiriira bahaa, hiriira bahee maal arkataa, namni waan godhu hundaa'u maaliifiin godhaa, osoo akkasitti bal'isee ilaalee dogoggora hedduu keessan seenu ture. Dhugaadha. Wanni ja'ame kun maaliif ja'amtee, maalirraa kaatee, akkamit ja'amtee waan ju'uun haga tokko isinii ibsuu barbaadeeti. Dura amantaa Ibraahimiyyaa waan ja'an irraa mormuufii miti. Amantaa Ibraahim irratti walii galuu waan jiru Yahudaan, Nasaaraan, akkasuma Muslimtoonni abbaan isaanii karraa achi Nabi Ibraahim waan ta'eef isaa tokko nu godhaa, isa irratti haa walii galluu yaada jiru san, yaada kana wanni yaada akkana ji'uutu biyya teenya tana dhufee majlisni fudhatee warra yaada kanaan deemu wajji walii galtee godhee walii mallatteessee waan ji'uutu deemaa ture miidiyaa kanarratti. Dhugaadha, wanni kun amantaa miti, siyaasaadha. Akka amantaatti himatan waan bifa hin qabne, ta dhandhama hin qabne, ta urgaa hin qabne, adghaasu ahlaam jedhaniin, burzuza manaamaa yookiin yaacoo sakkeeraa waan jedhan jechuudha. Waan kanarratti haga tokko nuti dura wanni namuu beekuu qabu, nam tokkollee namni muslimaa yaada kana wallaalaa yoo ta'e malee hin fudhatu. Nam tokkolleen hin fudhatu. Wanni kun yoo waan dhufu jirullee ta'e, laa sayla qablal maxar jedhanii, osoo roobin galaanni hin jiru, akkasuma waan namaan galinitti iyyuu, waan hin dhufinitti dura iyyuu, gaafa immoo dhufte inshaallah waliin itti qabsooyna, waliin itti deemna, waliin dura dhaabbanna. Nuti durumaanumaa'u waan biyya alaatirraa nu dhufa yoo meeshaa taate malee, waan oomishamee dhufu huccuu haa ta'u, waan adda addaa, meeshaa ammayyaa, tiknooloojii, waan akkanaa yoo taate malee amantaa biyya alaarraan eeggannu. Ahbaash irratti agarsiifnee jirra, waan biyya alaatii dhufu nuti meeshaa malee hin qeeballu jennee dura dhaabbannee, kheyriitu gama amantaatiin alarraa nu dhufa jennee hin eeynu. Amantaa ulamaan teenya sirri beeyti, sirritti hordofti. Hatta firaqaa'uu didaa jirra. Firaqaa'uu jechuun waan amantaa guututti garagalchaa osoo hin ta'in, nama amantuma tana keessa gargar baba'uu warra didaa ture, warra diduusi. Ammoo asirratti wanni nan bal'inaan dargaggoota keenyaaf kaasuu barbaadu. Yeroo waan kana dubbadhu, namni as keessatti irra dubbatamee irratti xiyyeeffatamaa jiru pirezidaantii Majlisa Federaalaa Sheekh Hajjiidha. Sheekh Hajjii irraayis deebisuufii miti. Majlisa irraayis deebisuufii miti. Adeemsa dargaggoota warra miidiyaa kana akkaan fayyadamaniif waan isaan eeggachuu qabaniin gorsa gabaabaa isaanii ibsuu barbaadeeti. Dargaggoota hoggaan jiru, namni dargaggoota hin ta'in ka silaa manguddoo ka aqlii isaa akka aqlii dargaggeessaatis hedduu jira. Akkana jechuun kiyya dargaggoonni miidiyaa kanarratti kheyrii hojjechaa hin jiru jechuu miti. Osuma kheyrii hojjetanii keessa kutanii guluwwummaadhaan isaa baabahanii kheyruma sanirraahuu bahanii jiran. Kanaaf ani haasawa kana gizeen haasawu sheejjiirraas deebisuufii miti, majlisarraas deebisuufii miti, dhimma kanallee dhimma kanarrallees deebisuufii miti. Dhimma waan Ibraahimiyyaa jedhan kana jechuudha. Nama waan kana hin deeggarre, nama waan kana dura dhaabbatu. Garuu wanni asitti dubbachuu fedhu, waan takka argame hoggaa jedhan, wanni takka hoggaa dib jette, maali wanni dib jee, eessarraa dib jette, maaliif dib jette, eenyu dib godhee, maal dha'uu deemti, adda baafachuu barbaachisa. Obboleeyyan kiyya, wanni takka hoggaa argamte marii barbaachisa. Wanni takka hoggaa argamte warra beekumsa qabutti, ulamaa'itti dabarsuudhaatu nama barbaachisa. Akkanuma lafaa ka'anii baaraganii, waan itti fiigan osoo hin beeyne, waan fiiganiif osoo hin beeyne, karaa fiigan osoo hin beeyne, akkanuma ka'anii fiiguudhaa miti dib'ii dhageenii jechuudha. Kanaaf haasofni kun wanni inni irraa ka'uu danda'e, dhiyoo tana guyyaa Isniinaa akkaan qoradhetti, Isniina dabre kana jechuudha. Akka biyya teenyaatti guyyaa 25ffaadhaa jechuudha. Baatuma amma keessa jirru kana keessa hoteela Haayilee jaan kanatti, Maganaanyaa bakka jaaniinitti, Salaam Ministeeriin warra hooggantoota Yuunivarsiitii Binzaayidii wajjiin walgahiichi godhanii turanii, walgahiin mata dureen nageenyaa fi misooma waan jiru irratti, walgahiin wanni akka leenjiidhaa, wanni akka konferensiidhaa deemaa turte. Walgahii tanarratti warri hirmaate Doktor Khaliifaa nama jaaniini. Ani namachi dhaqee miti, warra dhaqerraayin information kana hubadhee isin hubachiisu jira. Nama Doktor Khaliifaa jedhamu isaa fi namni biraalleen wajjin jira. Isaan kanaatu dhufee godi maali killilii hundarraa, Oromiyaarraayis, Somaaliyaarraayis, Affaariraayis, Tigraayirraayis, naannoo Amaaraarraayis ulamaa'ii nama lama lama afeeranii turanii, majlisaatu afeeree. Akkasuma ammas sirna kanarratti, waan kanarratti nama hedduutu argame. Namoonni bebbeekamoon biyya alaatirra illee warra dhufee jira, warra Keeniyaa irraa dhufee jira, warra Dabub Afrikaa irraa dhufee jira, warra Morookoo irraa dhufee jira, warra biyya kaafiraa, biyya Raashiyaa fi kana biyya gurguddoo irraa dhufee jira. Sagantaan sagantaa guddoo namni gurguddaan hedduun irratti argame jechuudha. Sagantaa tana namni gaggeessu mootummaadha. Ministeeronni, waajjiroonni ministeeraa cuftinuu irratti hirmaatanii jiran. Kan irratti hin hirmaatin hin jiru, kan ifii dhaqee fi kan nama bakka buufate hedduu jechuudha. Yuunivarsiitii Addis Ababaarraayis akkasumatti, abbootii amantaarraayis akkasumatti, akkuma reefu jeetti kililii hundarraayis nama lama lama yaamanii turanii. Akkasuma waan irratti leenjii kannan san waraqaallee itti hiranii turan. Waraqaan sunillee namachi dhaqe san hunda bira jirti. Nama hedduun odeeffadhee qaccellottiin addaan baafadhe nama hedduu irraa jechuudha. Wanni achitti qophaa'e sun ammas akkasuma sheeyajjiifis warra amantaa biraa qabuufis za'a gaggabaabduu daqiiqaa muraasa kennanii fi isaanilleen sheeyajjiin afaan Arabaatiin, ka amantaa Ortodoksiidhaa afaan Ingiliffaatiin haasawa godhanii jiranii. Sagantaan tun sagantaa dhooysa godhan osoo hin ta'in, waan dirree baasanii balaqqeessatti godhanii, miidiyaaleen biyya tanaa hundinuu irratti hirmaatee sagantaa sanillee dabarsaa ture. Faanaan, ABC maali, ETV'n, OBN, akkasuma miidiyaan biyya tana jiru guutuun irratti hirmaatee ture sagantaa tana jechuudha. Sagantaa tana keessatti yeroo sagantaan tun, namni sagantaa tana irratti hirmaate, ulamaan keenya gurguddaan Majlisa Federaalaa irraa nama 15tu irratti hirmaatee ture. Akka Dr. Jeelaan, akka Sheeh Hajjii, Sheeh Abduu Kariim illee akkasumatti, Sheeh Sulxaan, Sheeh Mahamad Amiin Ayyaa Sharar irraa nama hedduutu irratti hirmaate. An nama hangaan danda'utti nama hedduu gaafadhe, sagantaa tanarratti maaltu deemaa ture, wanni irra mari'atame waan amantaati moo maalii jeen gaafadhe. Wanni kun dhugaa fi maareen bubbulteeti, dhugaa fi maali wanni garan namni qabatu bubbultee mul'achaa deemtii jedhanii, silaa ni mul'atti isiinuu. Amma akkuma galaana dura roobni hin jirretti, ibidda dura daaraan hin jirretti, baaragaan waan kana akkanumatti baaraynee waan akkanaa dhufeennee uummata girgireessuudha kan inni anditu jiru. Waan san dura dhaabbachuun sirri miti jechuu miti. Yoo isin ka jiraattu taate, guyyaa isin gabbaate dura dhaabbanna, borus dura dhaabbanna, arras dura dhaabbanna, waan amantii teenya dura dhaabbatu jechuudha. Wanni kun dookumentiin raabsamtee jirti. Dookumentiis insha Allah yoo Rabbi fedhe asirratti isiniif dhiyeessuuf ni yaala. Akkasuma maayyii irratti akka ibsa ejjennootti ibsi qabxii 14 jalaa qabu afaan Ingiliffaatii fi afaan Amaaraatiin barreeffamee sunilleen dabarfamee jira. Miidiyaa irrattis dabarfamee jira. Barruunis lafa jira. Sanis isiniif dhiyeessuu hin danda'a. Wanni an jedhu barbaade, yeroo wanni takka argamte waan san mariidhaan dura dhaabbachuu. Karaatti dura dhaabbatanii mala dhawachuu, akkanuma ka'anii baaraganii fiiguu osoo hin ta'in, waan dhufe san karaa dura dhaabbatuun namni adda baafachuu qaba. Dura amma namni xiyyeeffannaan irra godhamu jiru, sheekan nama hedduutu achirratti hirmaate. Sheekan hirmaate san guututti shakkinee amantaa gallakkisanii, amantaa maal jettaniin Ibraahimiyyaa irratti waliigaltee jaraa wajji godhanii. Wanni isin ibsuu barbaadu, ulamaa waliigalteen goote hin jirtu. Wanni mallatteessan hin jirtu. Wanni addaan isinii bahuu qabu, jara saniif waraqaa beekumtiidhaa yookiin waraqaa galateeffannaadhaa barreessanii kennaniif. Waraqaa sani namni gurguddaan ulfaataan madaraka waamamee haa kennuufi jedhanii, sheekajjii fi namichi masqala qabatee dhaabbatu sun jaraa laataniif, namichaa laataniif. Waan achirra jiru san osoo hin laalin, maaltu barreeffamee osoo hin laalin, eenyuu kennee osoo hin laalin, eenyuu barreessee osoo hin laalin, maaliif kennamtee osoo hin laalin, gaduma bahanii irra walii galan. Walii galteessanii wanni miidiyaa irra mul'isan sun jedhanii footuma san maxxansanii, arraba tokko tokko afaan dhedheeratanii ulamaa arrabsuun dogoggoraa yaada ju'an. Ulamaa miti, abbaan fedhee yoo dogoggora akkasiitiin dhufe dura dhaabbanna. Ani maleekaa ujee yoo waan akkasiitiin dhufe, maleekummaa ta'e kiisha kaadhu jennee dura dhaabbanna. Waan aqiidaa islaamaatti as deebi'u jechuudha. Amma waliigaltee san ani sheekajjis bilbilee gaafadhe, namoota biraa warra achirratti hirmaates wanni mallatteessan ni jirti. Sheekotiin mallatteessite, lakki, mootummaa fi salaam ministeerii fi jaraa walii mallatteessee isaan irratti hirmaatan. Sagantaan sagantaa nageenyaa waan taateef, nageenya irratti qooda guddaa ka qabu abbootii amantiitii jechuudhaan. Kanaafuu waan dhufe hunda baareynee fiiguu osoo hin ta'in, karaa itti dura dhaabbannuun, akka itti dura dhaabbannuun wal gaafannee mala dhawannee itti haa deemnu. Miidiyaawwan ijaan kun nama hunda amala jijjiiree jira. Luuynaa goota fakkeessee, wallaalaa beekaa fakkeessee, jaahila hanga ulamaa arrabsuun gahee hedduu amala nama jijjiiraa deema. Namni hoggaa miidiyaa irratti as bahee haasa'u, nama isa dhaggeeffatu nama 1000, nama 500, nama 10,000, nama 5,000tu na laala jechuu hogguu arke, nama kana hunda waan inni mootummaa ta'ee bulchutti fakkaatti. Jara keenya, majlisniinis waan kanaan dhufe akkitti dura dhaabbannu kophaa. Mootummaanis waan kanaan dhufe akkitti dura dhaabbannu kophaa. Namni dhuunfaatis yoo waan kanaan dhufe akkitti dura dhaabbannu kophaa. Hundinuu akka tokkotti hin deeffamtu. Hundaa'uu akka tokkotti duran dhaabbannu. Kanaaf ani hangaan hubadhetti, hangaan ibsadhetti, namoota achirratti hirmaaterraa mata dureen sagantaa waa'ee nageenyaati. Wanni amantaa takka, laa amantaa Islaamaa, walaa amantaa Nasaaraa, walaa amantaa Yahudaa, wanni amantaa achitti hin kaanee waan jiru. Haasawni achirratti haasawame nama dilanii kijiba jeellee yaadu karaa adda addaatiin hin qoradhe. Kanaaf fuuluma durattuu wanni takka hoggaa argamte, eessatti argamte, yoom argamte, eenyuun waan san argamsiise, maali wanni as keessa jiraati, maaliif deemti osoo addaan hin baafanne, namni akkanuma baaragee diphii dhaga'ee fiiguun dogoggoraa waan jiru wanni nan qabu. Asirratti ergaan gabaabduuniin dargaggoota keenyaaf ibsuu barbaadu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana isaa keessatti kaju, "Yaa ayyuha alladhiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanuu an tusiibuu qawman bijahaalatin fatusbihuu alaa maa fa'altum naadimiin." Yaa warra Rabbitti amane, hoggaa namni faasiqni tokko dubbiin isinit dhufe, dubbii dabaafadhaa. Hin jarjarinaa. Nama tokko wahiin ummata xuyxanii eegasii kan sheenuynee fi ayata kana mee isin haa fassaru. "In jaa'akum faasiqun" jechuun ulamaan hedduu tafsiira keessatti hogguu dubbatan akka jedhan, hogguu faasiqni tokko isinit dhufe. Faasiq jechuun nama huduuda, daangaa shari'aa dabru karuma fedheenu, yookaan faasiq jechuun nama ummata keessaa achi bahu. Faasiq jechuun nama haqarraa jallatu, yookaan faasiq jechuun nama jidduu balleessu, nama walin balleessu, faradduu, jerjeraa. Nabi sallallahu alaihi wasallam hantuutaan fuweesiq jeen. Badii dalaydi jechuuf, badii dalaydu jechuuf faasiqa jeen. Ayata kana ulamaan hoggaa xiinxalanii dubbatan akki jedhan, ayata kanarraa wanni hubannu, Rabbiin wanni itti nu yaamaa jiru waa bayyanfachuu irratti. Maal keessatti? Kulli waan ummatatti, ummata laallatuu keessatti, waan dhuunfaa mataa keetiitii miti. "In jaa'akum ahadun" hin jenne. "In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanu an tusiibuu qawman" jee, waan ummata keessa rakkoo fidu. Arra yoggaa majlisaatu amantaa Ibraahimiyyaatiin dhufe, haa hiriira haa baanu, haa iyyinu, majlisa dura haa dhaabbannu, majlisa haa arrabsinu hoggaa jedhanii lafaa ka'an. Kuni waan ummata laallatu jechuudha. Waan ummata laallatu tokko akkanumatti baaragaan warri Rabbiin itti dubbachuu jiru aayata kana keessatti yaa ayyuhalladiina aamanuudha. Warra amane dubbachuu jira. Dargaggoota amane dubbachuu jira. Isin warra miidiyaa nama barsiisu dubbachuu jira. Ustaazota dubbachuu jira, sheekota dubbachuu jira, daa'ii dubbachuu jira, nama dhuunfaa kaan ta'us jechuudha. Wanni kana isiniin jiruuf, dubartii meeqaatu jecha namni jarjaraan waa ja'uun hiikame, kijibaan kaampaanii meeqaatu kijibaan diigame, osoo addaan waan baafanne akkanuma jarjaraan lola meeqaatu akkanuma baaragaan fiiganii waa ja'uudhaan uumamee, namni meeqatti dhumee, namni meeqatti hidhamee, rakkoo meeqa dhufte. Akkasuma fira meeqaatu addaan cite, jaalala meeqaa bade, saayibummaa meeqaa diigame, akkanuma baaragaan ka'anii fiiguun osoo addaan hin baafanne. Takkaa'uu namni karaarraa bahe tokko, namni balleessaan nama jidduu balleessu tokko oduun nama jidduu deemuudhaan. Kanaaf ogguu namni waa isinitti hime, oggaa waa dhageessan, fatabayyanu, adda baafadhaa jechuun bar isa sanitti dhiiftee, hay aboo kaleessa ulamaan achi wal geesse jaanii, salaam ministeerii wajjin oolan jaanii, Dubaayii namni dhufe jaanii, maaltu achitti argame, eenyuun mallatteesse, eenyuuf mallatteessa, maalirra mallatteessa, maali wanni mallattaawe, maali warri irra walii galan jaanii adda baafachuu qaban. Akkanuma ka'anii fiiguun qaban akka nama baarageetti. Aaqila jechuun jaan al-aaqil man tahaqqaqa min al-akhbaar allati tasilhu qabla ash-shakki bil aakhariin. Nama hayyuu jechuun, nama waa beeku jechuun, aaqila jechuun, qaruuxe jechuun, nama dubbiin ogguutti dhufte nama waa irraa himan san shakkuu dura dubbii addaan baafatutti deemuutu aaqila ja'amaa jedha. Waan takkaa jira Quraana kana keessa, waan osoo namni waan san shi'aara godhate, osoo qabate, namni tokkollee waliin lolle, namni nama walitti diruu hin dandeenye. Qaala sananzuru asadaqta am kunta min alkaazibiin. Dubbiin tee dhugaa fi kijibaa addaan baafannaa ayata jiru jiraami. Osoo san akkasitti namni qabate, namni tokkollee waliin lolu ture. Kanaaf waan takka waggaa dhageessan addaan baafadhaa, karaa adda addaatiin qoradhaa akka nama miidiyaatti. Arra karraa dubbachuu jiru nama miidiyaati. Namni miidiyaa waan takka guu dhagee karaa 10n gaafateet qoratee dhugaa ta'uusaa mirkaneeffatee dubbata. Dubbiin miidiyaa, dubbiin nama tokko afaanii baate dura akki jedhan, dubbiin nama tokko afaanii baate gurra nam 30 seentii jedhan. Afaan kana keessa ilkee 30 jira waan ta'eef. Arra immoo miidiyaa jira waan ta'eef, dubbiin nama tokko afaanii baate gurra nama miliyoon 30 geessi yookaan gurra nama 30,000 geessi. Kanaaf waa addaan baafadha. Addaan waa baafachuun mallattoo Rabbiin toofiqa namaa kennuuti. Siimaa ambiyootaati. Siimaa sahaabotaati. Waa addaan baafatuu keessatti nagaya bahuu keessa jira. Mirga hawaasaa tiisuu keessa jira. Dhiiga namaa tiisuu keessa jira. Maqaa namaa tiisuu keessa jira. Sum'aa ta'e kabajaa kee tiisuudhaa keessa jira. Ulfina kee eeggachuu keessa jira. Namni tokko wahuma dhaga'e jarjaree fiiguuniin, Nabiin sallallahu alaihi wasallam maal jedhe? Kafaa bilmar'i isman an yuhaddisa bikulli maa sami'a. Diliif namaa ni gaya namni wahuma dhaga'e hunda odeessuun. Wahuma Facebook irratti xabjee fuudhaniituma post godhuun diliif namaa ni gaya. Waan harkan hunda maxxansuun osoo addaan baafanne diliif namaa ni gaya. Wahuma dhagayan hunda barreessanii maxxansuun, miidiyattiin fiiguun diliif namaaf ni gaya. Al-ajala daliilun alaa khiffati al-aqli. Namni tokko jarjaruun mallattoo aqliinsaa laaftuu gabbuutuu ta'uudhaati. Kanaafuu akkuma Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam Ashajji Abdulqeesitiin inna fiika khasalatayn yuhibbuhum Allahu wa rasuluhu alhilmu wal anaat, hadiisa Muslim keessatti Ashajjiin Nabiin akki jeen, ati amala lama qabda ka Rabbiinis jaalatu, ka Rasuullinis jaalatu, suuta deemuu fi obsa qabaachuu. Kanaaf warri Feesbuukaa, ustaazonni Feesbuukarra waa barsiiftan, du'aanni Feesbuukarra waa qaraasiftan, waa barsiisaa jirtan, suuta deemuu qabaadhaa, obsas qabaadhaa. Ammas maal jaan makmaasaa jira afaan Arabaatti: fitta'anni assalaama wa fil ajala annadaama. Suuta deemuu keessatti nagee bahuu jira. Jarjaruu keessatti booddee sheenawuu jira. Akkuma Rabbiinuu dogoggoraan nama xuyxanii eegasii itti sheenoytanii je'etti jechuudha. Ammas hadiisa keessatti atta'annii minallah wal ajalatu mina shayxaan, suuta deemaan ta Rabbiiti, Rabbirraayi, jarjarri immoo shayxaanarraayi. Akkana jechuun si jallisuu shayxaanarraayi jechuudha. Shayxaanaa si jarjarsa jechuudha. Shayxaanaatu waswaasa shayxaanaa si jarjarsaa jechuudha. Kanaaf dargaggoota keenya, amalli ilma namaa, ilmi namaa silaa'uu jarjara numa qabaa. Khuliqa al-insaanu min ajal jechuu jiraami, jarjara irraa uumame jechuu jira. Wa khuliqa al-insaanu ajuula, ilmi namaa jarjaraa ta'ee uumame jechuu jira. Jarjara irraa fatabayyanutti, fatasabbatutti. Jijjiirradhaa. Fatabayyanuu hogguu jaan jecha namaan seenaa, Qur'aana Rabbiiti adda baafadhaan. Rabbii jee: "Yaa ayyuhalladiina aamanu izaa darabtum fi sabiilillaahi fatabayyanu." Hoggaa karaa Rabbii keessa qabsooytan dubbii adda baafadhaa. "Yaa ayyuhalladiina aamanu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayyanu." Yaa warra Rabbitti amane, hogguu namni oduu isinif fidee dhufe adda baafadhaa. Tarraa dhumaa, tarraa maayyii, wannin isiniin ja'uu barbaadu. Ulamaan arraan tana, ulamaan guyyaa Isniinaa achitti wali qabamte sun, ulamaa gurguddaa heddu, warra nurra diiniif laalatan, warra diiniif onnatan, warra dubbiin diinaa nurra yaachiftu, warra Doktor Abdallaa jira, Doktor Jeelaanii jira, nama hedduu jira, Sheekh Sulxaanii jira. Ulamaan akkasumatti kilililee adda addaa irraa isni jiran. Wanni kun jiraannaan isaantu dura bismillah jee nu dura qabsoo eegalaa, nuti isaanitti aannee isaanii wajjin qabsooyna. Akkanuma baaragaan osoo addaan hin baafatin ifii karaarraa baatanii nama karaarraa hin baasinaa. Ifii nama arrabsitanii nama naman arrabsiisinaa. Wallaahi gariirraa wanni hin sodaadhu. Tarraa maayyii wanni hin dhaamuu deemu. Namni Riyaada qaree hundinuu seenaa Sa'ad ibn Abi Waqqaas ni beeka. Sa'ad ibn Abi Waqqaas gaafa maqaa inni hin qabne irra kaayan maal jeeni beeytanii? "Allaahumma in kaana abduka haadha qaama maqaama riyaa'in wa sum'a fa axil umrahu wa adim faqrahu wa a'mi basarahu wa arridhu lil fitan." Qaccellottiin isinii fassaraa, dhageeffadhaa warri Arabii hin beekne dubbii tan. Sa'ad ibn Abi Waqqaas kijibarra keenyaan wanni inni jara kijibarra kaaye, biyya guutuu walii galee kijibarra kaaye, jara saniin jee: "Yaa Rabbii kiyya, yoo gabrichi kee kana himate kun haanaa arkaniif ka'ee dhaabbatee dubbate, haanaa dhaga'aniif yoo ka dubbate ta'e, namicha kana umrii isaa dheereysi, miskiinummaa isaatti tursiisi, ija isaa baysi, fitinaa adda addaatiin fatanaa adda addaatti isa mudi, fatanaa adda addaa isa fidi, qormaata adda addaa." Seenaa san namuu ni beekaa. Namicha san du'aayin itti qeebalamtee, ijji bayxee, umriin isaa dheerattee, akka malee miskiinawee, kakkanumaa wajjin harkaan dubartii irraa hin teenye, mas dubartii karaa deemtu hunda qabatee irra goggogu. Qissaa isiniin himuu ni beeytanii. Garii namaa saniin irraa sodaadha. Warra ulamaa akkanuma ka'ee arrabsu. Majlisuma keessa jiran qofaaf bar ulamaayii warra arrabsuu jira bar achi bahee jechuudha. Ani majlisaas faarsuu dantaallee irraan qabu, akkuma Islaam uuma Islaamaa ta'uu naa ta'a. Miseensummaan amma qabullee dhiise, waan namni hedduu chirra nama komatuuf keessaa achi baheetiin jira majlisa keessaa. Gariin warra ulamaatti hanjamaa godhuu jira. Gariin warra ulamaa arrabsuu jira. Gariin warra arraba ulamaa'iitiif karaa banuu jira. Ulamaa namni arrabsu beeki isin qofaa miti, ka biraa jira, warra arraba qofaa qophaa'u. Ahbaashii jira. Warra maqaa salafiyyaa baafatee ulamaa isaan hin ta'in, warra isaanii wajjin naman arrabsin hunda arrabsuu jira. Kanaaf wanni kun dogoggora akkanaarraa akka if eeynu, waan dhageessan hunda karaa lama, sadii, afur, shaniin qorattan malee jerjertanii waan barreessinaa, jerjertanii sagalee waraabinaa, sagaleen ni teessi. Barruullee yoo hayxallee amma kunoo screenshot godhanii kaayaniis guyyuu akkasii si garsiisan, itti sheenoytan, nama xuyxanii itti sheenoytan, waan hin taane kijiba maxxansitanii boodatti rakkattan. Namni gari garii osuma nama guddaa ka aqliinsaa akka ijoolleetis ni jira. Osuma nama guddaa ka aqliinsaa akka dargaggeessaatis ni jira. Ammaas wanni takka hoggaa argamte akkaataan itti deebisanuu mari'achuu feesisa. Akkanuma lafaa kaanii namuu sududuma agartanii dhagaa fudhadhaa dura dhaabbadhaa jechuu miti, cobblestone fudhadhaa. Wanni hundi akkuma harree isiniin jee karaa dura dhaabbatanii hin qabdi. Eenyuun fidee? Maaliif fidanii? Namni fide kun eenyu? Nama kana eenyu dura dhaabbachuu danda'a? Karaa kamiin dura dhaabbachuu dandeenyaanu gaafi feeti. Amma sagantaan irratti majlisni arrabsamu jiru. Majlisa illee miti, mee majlisa anuma dhiisu. Majlisa biraa haa goonu. Sheekotiin itti arrabsamaa jiran, wanni isaan irratti arrabsamaa jiran waan walgahii mootummaan warra alaatii wajjin godhatte. Ani mootummaarraayis mormuufii miti. Dargaggoonni akkitti deemuu jiran kun sirrii miti. Namoonni tokko tokko miidiyaa irra bahee hoggaa dubbatu waan biyya bulchuuf itti fakkaatti. Mootummaa fakkaatamaa mobaayilli isaa kun asirra bahee akkaataan inni itti dubbatu akka mootummaan biyya bulchuu hin dubbanne, namuma har'a nama hidhu, kaarra akka fedhe nama godhuu danda'u akkas ta'ee dubbata. Dhugaa imaana akkana isin godhellee haa jennu, jaalala diinii akkana isin godhellee haa jennu, beekumsa akkana isin godhellee haa jennu, akkaataan isin itti deemuu jirtan sirrii miti. Ammoo amantaan Ibraahimiyyaa jaan Ibraahim irra walitti dhufnaa, Nasaaraa fi Muslimninii fi akkasuma Yahudaanis abbaan keenya karraa olii Ibraahimii, karaan nama walitti hin buufne sanii karaa santu nu baasa wanni jiru, amantaa shurufkaa hin qabne, amantaa dhandhama hin qabne, amantaa bifa hin qabne. Akkana jechuun beeki, namni wal kabajee waliin jiraachuun. Waan sanitti amanu jechuu miti. Anamma nama amantaa biraa qabu tokko kabajee, kabaju jechuun mirga isaa eegee, humnaan osoon ittiin deemne isaa wajjin deemuu danda'uun waan sanitti amanu jechuu miti. Arra namni tokko tokko ka ilaalchisaa achi fagaatee akka ilaalcha khawaarijaa jira. Ka yoo qeensii fi sheeka wal biratti arge sheeyni waan kafaretti fakkaatu. Ka yoo musliimaa fi kiristaana wal biratti arge akka waan amantaa gallakkisee fakkaatu. Kana kuni dogoggora jeetiin fudhadhaa. Akkasuma sheekan keenyaa fi du'aanni keenya, ulamaan keenyaas bakka hedduutti osoo argamuu baatanii bakka garii osoo irraa hafaniin jaa, bakka maqaa nama balleessitu. Ta jerjeraan waa butee fiigu kun akkanuma laalee, oo achitti argamanii irra waan akkasii jiran jee maqaa namarra dhoobu kanarraa osoo miila qaqallisaniillee isaanillee gaarii yaada ijoolleen hin qabaa. Hundaafuu laa sayla qabla almaxar, galaanni rooba dura hin jiru, ibiddi waa gubu malee daaraan dura hin jirtu. Insha Allah waan hin beeyne duuluu dura, akkanuma baaragaan fiiguu dura waaddaan haa baafannu. Amantaa amantaas haa taatu, amantaa ta'uu baattee siyaasaas haa taatu, warra amantaa walitti tokko goona jiru arraas ni balaaleeffannaa, boruus ni balaaleeffannaa. Ammoo waan amma duran dhufin ummataan baareessuu, ummataan gugachiisuu, wal jibbisiisuu, wal lolchisiisuun dogoggora jennee haa fudhannu. Insha Allah isin dheeresse jeetii yaada. Yoo Rabbi fedhe waaniin hubannaa sadarkaa lamadaa irratti waaniin hubadhe waan kana keessatti dhufeen isinii ibsa. Amantaa kanarraayis mormuufi miti, majlisa irraayis mormuufi miti. Ammoo ulamaa itti zanniin badinaa. Ulamaa tana keessa warri yoo isin abaare isin kuchiisuus hin dhabamu. Irra hedduun nama jerjeree ulamaa arrabsuu kaatimaan isaa booddeen nama sodaachifti. Maaliif jennaan, ulamaan durii sakkeechaa turan, luhuumul ulamaa'i masmuuma, foon ulamaa'iidhaa summiidha, namni isa nyaate nageen bahuu jedhan. Warra halkan jilbiibbatee isin kadhatuu jira, warra halkan dhaabbatee isin kadhachuu jira. Hanga miilli ta'utti jerjertanii, warri fardii malee sunnaa'uun salaanne, ka fardii sanuu likkitti hin salaanne, ka qalbiin teessanuu amma dura gadi isin hin taa'in, ka iimaanni nuu isin keessa gadi hin bu'in, ulamaa itti hin bu'inaan isin hin jaa. Arraaf hanganuma naa guddifadhaa. Waan hafe insha Allah akka gaarii qoradheen dokumentii saniis qabxiilee 14 isaan baasan saniis insha Allah asirratti isinii dhiyeessuudhaaf ijibbaataniin godhaa. Ajandaan ammoo ajandaa mootummaan deemmatuuni, ajandaa ulamaa'iin deemmatuuni miti. Kanatti adda baafadhaa. Dura namni sammuu qabu ajandaa mootummaatii fi ajandaa ulamaa'ii yookaan ajandaa mootummaatii fi ajandaa majlisaatu addaan baafachuu qabaa. Jerjertanii namatti hin bu'inaa, khillee dhagacceetu hin tahinaa, borofa gaara wawwaraanu hin tahinaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.